Dudduuba nama maraa waan dhuma hundaa taateef amma bira geessutti hin gadin kaayyoo baateef abdii kutachuu dhiisi amani galma gayuu garaa kee gaarii godhi qulqulluun homaan tayuu warra sitti wacaniif hin ergisin gurra kee oduu dudduubaa dhiisi ilaalladhu fuuldura kee eeyyani arrabsamuu yoo ta'e jibbamuun inni har'aa seenaa bor dubbattuudha ofitti hin cufin carraa naaf hin bari'uu jettee abdiin kutatin hundarraa gatiin warra qajeelaa kaffaltiin isaa rabbirraa isa si jibbe hin jibbin jaalalaaf bakka laaddu boruu keetti guddaadha bakkuma irraa jiraaddu gadi qabamuun inni har'aa gaaf takko si milkeessa.